la nyaachumannaa otoo nyaanni mana kana anatti hafeenaa wayya fuudhi deemi fuudhi deemi isayyuu sentu didaayi nan kaasaka deebis malee maalaadhaan akkasii nyaata jedhamee yeroo lama tokko leen kadhatamu nan uffititti jechuudha midhaani kadhatanii nyaatu malee namatti hin kadhatani waa'ee dhumti mana kana naagaluu dideensiin jedha ani siif maalime ani siif maalidha ollaa waa meeqa odeessa cubbuu meeqa narra kaa'a aniifatti garuu cubbuu maali biyyi maal jedha ollaan maal jechaa jira maal jedhaan jedhe maal hin beekaree sintu dhaga'u abbaa warraa faadha warraa jedhee odeessa aniif ati garuu waan abbaa warraa faati warraa raawwata raawwannee beekna akkam akka naan galleem kan barbaadamu samitiire abbaa manaaf haadha warraa nuuna jedhanii qeedhuma ba'aatii galaa namumti dhiirri jira haa jedhu jenneeti ollaa waa meeqanaan jedha cubbuun irra kaa'aa jira maa inni cubbuudhumti kun hin jedhee manoo cubbuudhumti kun maali kanan hin beenne maal jedha seete waggaa meeqa mana kana keessa jiraadha an abbaa warraa haadha warraa taaneetoo jiraannu ani siree atamma kana ga'urra ciifta ani immoo madabii amma kana ga'urran ciisa hin baay'anne akkasiidha dubbiin akkas siree abbaa warraa kootii isinii gadhiisuure anaa isheetu giftiiko maaliif naa gadhiifta siree abbaa warraa keeti karaa keetu natti dhibbate malee sireen kee bal'aadha lamaan keenyaaf hungaa'amu salphadhaadha ko akkam kana si yaaduutti kaatammoo isin maal jechuudha yaaddoo maalii qabdu gooftaaf hin nyaattu hin dhuddu kan baasoo kan dhama'ee fidiyoo ana isin yaaddoo maalii qabdu sila nyaachuuf dhuguu maal gatii qaba qofaa akkam nyaatanii dhuganii waa meeqatu sammuu nama tuqaamu nyaachuuf qofta waa yaaddoo meeqa jira sammuu yaaddoo ashaboomoo mimmixamoo xaafiimoo naaqottumoo nabaattumoo maaltu yaaddoo isinitti ta'e isin otoon si baadhee yooman si jibbe yoom natti nulfaatu eechi deemaan irraa maa'ee dhugu salphoo isin qabbanooftanii harrii lama rifeensa lama baastanii qabbanooftanii qabbanooftanii ilmi dhiiraa qabbanoftan jedhamu sirumaayuu umurii kanatti dandeettii isaa cimsachaa gabbifachaa itti barachaa deema malee qabbanoftan jedhamu dhiirri gurmeessa koo lafa kana nambisa dheereetan miti amma jaarsa ammaati waa'ee gurmeessaa keessa wakkamii kan dura du'e kaastee fo'urraa isa si bira jiru tokko nuunfattee yoom wayyaa amma makkanniisa qammasanii ilaaluu jedhan mitiiree yoom nu laalte ate callumette isa waggaa meeqa faarfatta yaana maal wayya edda mana kana galee fuulli ishee cucculaqqaa dhufee daa'ima ta'aa dhuftee bareedaa dhufte ija koo ta'uun beeku malee kotta kuno asuma dhugaan isin dhiyoo dhaabar fagoo seetanii diddanii dura warri kun warri qe'een jiranii jira anumadha abbaa manaa fi haadha warraati lakkii haadha warraan jedhe anuma ka haati warraan jiranii jira waan barbaadan nutti anumatu isinii xumura waa'ee qe'ee kana anumatu beeka haati manaa keessanoo tolega haati manaa mana kanaa eessa jiruun jedhe abbaa warraa fi haati warraa tokkumadha natti maa waan barbaadan yoo ta'u baate immoo deema jiraan abbaa warraa maali akkam jirtu isiniin barbaadeetanii rakkinan qabu kun iddoon saayyuu bareedaadha maal rakkina qaba jettaniitun anoo isin barbaadeetanii isinitti meera isaan kanatu nama isaan kanatu alaa dhufee itiin isin dubbisuu barbaadanii warri manaa eessa jiru nan anumaa jedhani gaa'immoo isaanii beeku gaa jaarsa nana walii galtee keenya hin dagatiin waa'ee lafa ana ilaallata ati gara manaatti tole maal jettee haadha ku elaame isaan kanatu namicha kanatu alaa dhufeetu anis biyya misoomsaa jedhaneennaan rakkina maal qabaree isinii qabeenya keessan isaanis qabeenya isaanii lafa qabu isinis immoo ammuma qabdan kanaanii gara golaatti jedhe
jedhetti fufe haadha koo. Misoomsuu ni dandeessu jedhanii timneennaan waajiratti. Edda ta'e immoo gaa isinuma biratti haasofne immoo haqasaa walitti himtanii akkasin wal faana isinis qabeenya keessanii isaanis qabeenya keessan akkasin misoomsan barbaanneetudha kan mana keessan sin barbaacha dhufne kunoo haasaa isaan wajjin kunoo. Waa'ee misooma kanaa meentala kooyi. Egaa waggaa meeqa ol beenna as jirtaatis. Waa'ee lafa kanaa waa meeqa nu gashe waa meeqa beekta sila. Namni soomsaa inni dhufusi lafa taakku tokko safaratee deeme bor kunoo amma laga garasitti haxiratee deema. Inni durafe. Kana qofa seete. Dhufanii immoo edda hundee isaanii diriirfatanii booda ijoollee keessan barsiisna kan jedhan hin jiru. Bishaan kan jedhan hin jiru. Daandii kan jedhan hin jiru. Kana malee immoo garaan keenya nu gubate waa meeqa dandeenye kani warshaa. Yanuma kona dhage. Madaan qaba kana keessaa na dhage. Tole. Meeqatu kunoo warshaa seenanii arkirree irraa muramee kan beenyaa dhabe meeqa. Bakka hojiitti. Na dhaggeeffadhu bakka hojiitti kunoo isa harkatti itti galfatanii hojjetan kana. Gilaabii moo gilaabiidhaan san marsaa tokko fiduu gaafa dhume kan dabalee fiduun. Meedis ijoolleen keenya waan keessa jiran kanumaafanii hin ta'u hin misoomin lafni kun hidhee amma matti ciniinnadhee taa'e kuno. Ilaamee harmeeko inni durafe har'a isin achi teessanii abbaan qabeenyaa as taa'e haasa'uun hafte isinumti isinis haadha lafaa isaanis abbaa qabeenyaa wal fuuldura dhaabbattanii walitti dubbattanii mari'attanii walii mallatteessitanii beenyaa walii kaffaltanii malee akkasitti hafe dur inni hafeera. Eeyyeni haadha koo. Anis biyya alaa taa'ee waa hedduun dhagaan ture karaa televezyiiniitiin karaa ergaan ittiin darbu hundaan dhaggeeffachaan ture. Dogoggorri kanaan dura uummata keenya irratti hojjetamaa ture sirrii akka hin taane waliin hubachaa ture. Garuu amma immoo ani kanan dhufeef lafa misoomne hanumni keessan hin dandeenye hallammiin keenya hin dandeenye sana baasee hojjechuudhaan uummata keenya keessattuu isin jechuudha. Isin akka gahee tokkootitti gahee keessa fudhattanii akkuma abbaa qabeenyaatti waliin hojjechuudhaaf malee tokko misoomee tokko hiyyoomee hin ta'u. Kanaaf bakka isin jirtanitti wal mari'annee waliin hojjechuudha. Kanaaf nadhiis ilma koo gaafa dhufanii hundumti isaanii yoo kunoo dammatu afaanii gaafa hundeen isaanii diriire akka nu wallaalchisu. Beenyaallee fudhachuudhaaf birriif shilingii sinirraa fudhachuudhaaf barraa qabaanee galgala miti gangalaa turre. Harmee inni hafe isinis walii mallatteessitanii waajira dhuftanii beenyaa sinii kaffalamu seeraan sinii kaffalamu nutis bar karaa mootummaadhaaniin kan ergamne callumannee kara deemtuu miti nutis bar karaa mootummaa waan barbaachisaa ta'e hunda hin goona isaaf hin shakkina walii mallatteessitaniitu malee akka durii afaanii wal dubbattanii miti rakkina hin qabu. Kanaafi ammas taanaan isin abbaa qabeenyaa tokko abbaa qabeenyaa tokko maatii keessa waliinuu kan isin buqqisnu otoo hin taane waliin hojjechuudha waan ta'eef wal mariidhaan wal jaalachuudhaan biyya ofii jijjiiruudhaan nama ofii jijjiiruudhaan tokkummaadhaan wal qabanneeti. Kanaafi ammas kanan ani barbaadu kan isaan wajjin hin marandhe abbaan lafaa sun eessaa isaan wajjin hin teenyee mari'achuun dirqama beenyaa isin barbaachisu gaa kan ta'e walii kennuudhaan sirriitti hojjetaa naannoo sanii taa'uudhaan wajjiniin misoomsina jechuudha. Taanaan egaa misooma maaltu jibbaa miti yaa ilma koo. Akkuma isaatu waan taane ta'eetanii lafa ciniinnadhee baadhee hafe waan meeqan argaseete lafa kanatti intala koo silaa beektaa malee kunoo lafni koo laga sanatu as deebisa daangaa koo. Kanaafuu inni rakkoon hin jiru misooma kan jibbu hin jiru jechuun keessan kun dhugaa haa taatu. Waan tokko rakkinni hin jiru harmee ilaa isinis bor ganama koottaati waajiratti anis waajiran jira isaanis ganama dhufaniitu walii mallatteessitanii rakkoo tokko malee yaaddoo tokko malee biyyittii kana misoomsuu fi harka wal qabannee warra abbaa qabeenyaas warri waajira keenyaas
hundi keenya yoo harka wal qabannee kaaneera isaaf hin shakkiinaa ganama galatooma nagaan wala akkasin na amantaniif jedheetaniin isaaniin fidee dhufe ganama waajjira koottaa haa ta'u gaaddee